Haay. Dhugaa gurbaan amma gad deemu kun gurbaan asii gad deemu kun laal obboleettiin isaa biyya alarraa na dawwalteeti. Gurbaan keenya sun naga qabaayii naan jette dhiyoon tana. Silki tana sagalee waraabee isii si dubbise akkuma isitti heloo jee itti waraabee hoo obboleettii si dubbise jee itti kan. San booda oggaa inni boodarra aaree siin dhaanaan jee bar diraamaadhaan jaan. Akkaan godhu taa'u numa laaltan gaa daawwattoota keenya. Hello. Hello Magarsaa kiyya. Nagauma qabda. Maali isin warri biyya Itoophiyaa kun nama yaadattanii maal taatan yaa'oo? Wallaahi hedduu takkaan si yaadee jira. Nagauma naa qabda. Maaliif maaliif naan dawwaltu? Takka takka illee ta'a Feesbuukaa fi imo waan adda addaa kanaan naa dawwali kaa maal taate? Wayii maama kiyya nagaa gandi ummaan tiyya hundi naguma qabani. Fayyuma. Alhamdulillah. Bakka taate kaa hayi. Kunoo waraabbii waraabee gaanii gartan. Asii waraabeetiin jira. Akkaan godhu taa'u numa agartan. Kunoo dhufu jira laal. Kunoo dhufu jira. Daafi kottu. Daafi naa kottati. Daafi daafi. Akkam jirta? Haay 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 Magarsaa Magarsaa. Nagaa, nagaa. Uy, Naguma. Fayyaa. Fayyuma. Nagaa. Nagaa qabda. Jirta. Jirtu. Nagaa. Nagoomaami. Fayyuma. Fayyuma. Jirta. Alla Magarsi. Amanuma jirtaati? Aboonumaan jira. Fayyaa. Saati eessa jirta? Sabaan asumaan jira bar. Hunda sumaan barbaadaa bar. Haay maal jechuun nama barbaadde rakkoo jira? Aboo maal obboleettiin ta'e warqiin ka. Haaya. Ta biyya alaa Ta biyya alaa jirtu san. Haa. Yeroo hunda dawwalte. Haaya. Magarsan naa geessi. Itti naa geessi numa jette. Yeroo hunda si barbaade si dhabe. Kunoo har'a akka nasiiba si harkadhe waan taateef. Hogguu isa bira dhayte naa dawwali yookaan immoo miskooluma naa godhi takka ammoo yoo maallaqa keessaa qabaatte naa dawwali naan jette maallaqa keessaa hin qabaa nin dawwalaaf. Awwa dawwaliif anuu bar yaada waa jiru takka hin qabu. Aboo afgaammaan dawwalaafi haay haay haay. Aboo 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 aboo. Wayi maam. Aboo ati khayriiti hoo? Mee wal nu agarsiisi. Dubbisi mee warqii teessan tana. Yaamu jirti yaamu jirti. Yaamu jirti? Yaamu jirti. Kaaste. Hello warqiyyee. Hello Magarsaa kiyya. Naguma qabdaati? Fayyaa. Maali isin warri biyya Itoophiyaa kun nama yaadattanii maal taatan yaa'oo? Haay bar yaada kee jiru. Maal miyyoo maal taate boo? Na dhaggeeffadhu mee? Hello. Way maal ta'e malee xiyyan dhageessisaati? Hello. Warqii. Warqii maal taate? Miyyoo maal fayyuma qabdi boo? Maali boo? Hello. Hello. Maali nu torkiidha moo maali cinqiin tun taate walitti dhaabdee haasoytu nan dhageessu? Hello. Aboo waan akkam nakka inni teete? Maali wanni kanaa wanni nama dhageessu? Tun miyyoon teenyumaa tun? Miyyoon maal walitti dhaabdee kaasite nan dhageessu? Bar diraamaadha. Diraamaa duba nama diraamaa goota? Kanaa sagalee waraabee bari. Awoo obboleessa hojii ta dhugaa natti himtu maa kana goota? Isii miti bar. Duuba ta dhugaa natti himtu? Wallaahi isii miti. Natta batta. Haay. Abbaan fedhe haa dhufu asuma taayitiin har'a asumaa hin tana dalagaa godhadhee. Inuma. Nama hundaasi isa gowwoomsaa oola. Nama hunda jechuudha. Akka dhugatti wajjin haasee. Ammallee asumarraan ta'a. Ka fedhe haa dhufu. Akkana. Haay laal kun ammallee dhuftee jirti takka. Yaa boomiyyoon tun. Ala boomiyyoo bereetu na bargaa obboleessisi. Isii tana waan maali gaafisa biyya Kanaadaadha jira bar Kanaadaa. Obboleessii Kanaada jira. Obboleessii achi jira waan taateef sagalee waraabeetiin ergaaf isii kannaaf isaaf maal ni ergaa miti isumatti hin kanna isii ni waraabamma. Hello. Yoo bissii tiyya. Naguma naa qabda yaa maali gaa haqni obbolummaadha akkanuma maali nama yaadattan isaa oggu takka takka illee taatu naafillee hin barreessitu miseejii. Maali na maaliif akka inni irraa dhabamtan yaa'u? Gand isinumaa yaade bar isin dhiisi muka ganda keenyaa hunda yaadeetiin jira. Muka walaa mana keenya horii keenya ka duraan jiru hunda isaatu yaadeetiin jira bar. Haay. Yaa Allah nagooma qabda. Bar nuti jiruun nu tolte bar. Akka ajaa'ibatti waan feete yoo barbaadde waan feete laala akka bashannanuu dandeessa. Ammaa biyya alaatiin si baasaa. Eegaa maal rakkoo qaba? Jarman moo? Uwwi yaa'oo Jarmanii hin tolle hin tolle. Halkanii guyyaa nuti akkana raba raahaa das Feenu achi kufnee feenu as kufnee bara akka ajaa'ibaa shaashaa jechuu jirra bar. Bakka kalaas taate booda anuu booda siif hin dawwala hogguu magaalaa keessa gabbaate. Ayyee ayyee. Haa hayyee ayyee bisi. Hayyee gaa. Ay dhuftee kunoo bisiin. Waraabee migaanillee dhuftee jirti gaa bisi. Bisi nagaa fayyuma nagaa jirtu mirqana fayyuma nagaa bereede yaaboo. Hay ati maali maaliif akkana badda? Hin banne asumaan jira. Ni simuu mul'attu kaati obboleessi akka dararamaa jiru. Akkamitti dararamaa jira? Haa yeroo hunda bisii teenya naa geessii jeetuma hedduu na cinqaa olaa baran. Wayituu maaltti fitiin ati maaltti fitiin? Bakka ammaa dhufte hogguu isin irra dhufteen si dawwalaan jeeni inni dawwalaaf daataa baneetumaan imoon dawwalaaf yaaf. Haay ati akkamitti obboleessa hin yaaddu? Ayi hin agarra kaa silkiin qabu maali hin dawwalaaf? Eh? Silkiin qabu. Haa hin dawwalaafi. Walumaa agarraa dawwaliif. Eh? Walumaa agarraa dawwaliif. Haay baatii meeqa waliin dubbisin isin? Turre hoo waliin dubbisin. Turtanii? Turre. Hayya hayya hayya. Haa fichoo gaama. Yaa ay yaamu jirti amma yaa kaasu. Yaamu jirti. Haala yaamu jirti tolchite. Haa Takka yaami haala numa bareeda yaamichi. Hay. Kaase. Hello akkami? Yoo bisiidiyya. Nagaa akkam fayyaa qabdaa? Naguma naa qabda. Yaa maali gaa haqni obbolummaadha akkanuma. Maali nama jaalattan isaa obbo takka takka illee taatu naafillee hin barreessitu miseejii. Fayyuma qabdaa dubaati. Wayi Dhabamta yaa. inni maali maa wali taasa? Hello. Boonna geessu. Wanta yaadeetin jira muka Awoo silkii na argitachi. horii keenya ka duraan jiru Hin dhaga'u kaanni. jira bara. Hello. Haay. Awoo silkii tachii na argisin jee. Naguma qabda. Nagaan qaba akkami? Bar nuti jiruun nutti tolte bar. Bakka silkii tachii na arge eegasitti tolte jiruun. Haa usee hello. Boo akkami? Boo silkii na argisin jee silkii. Tachii na argi tachii. Ayyaa. Maal inni maa akka walitti dhaabii haasoo? Maal walitti dhaabi? Baar dubbii yaan dhaga'u. Maaliif? Maalitti beekaa maali maali isin fayyuma qabaa silaa dhiiroo? Haay maaliif fayyaan qabne naga qaba bari. Haa Bar isaa miti bar. eenyu duuba? Eh bar isaa miti. Hee Isaa miti bar. duuba eenyu rakkanite ati obboleessa kee jettee? Haay anumaatu qa. Hee Anumaatu bar silkii akkasitti dawwalee qa. hee Eh silkii itti waraabee waraabee bar diraamaan dalagu jira bar. duuba diraamaa akka Diraamaan dalagu na dhiisa aduu na dhiisa na dhiisa. Haay aboo na ari'anillee numaan deebi'a kaan. Deebi'ee kaa kun ammallee tumamee tumaan ari'amee ammallee deebi'a. Takka asumaan taarra hangaluu ayyoon fedhasi. Asuma taa'eetiin har'a dhukkee nama akkaasu ta'a. Allah! Ara namni addaan hin cituusa. Haay! Laakkunoo dhufan laal ammallee laa. Haay! Waay dhufan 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 Allah! Tunfaan tunfaan gibsii qabdi. Gibsii obboleessa guddaa guddaa kana qabdi gibsii. Haay! Suudii fi kana kana haa'uun qabdu isiin gibsii qabdi. Aafi comma akkaan godhuu taa'u isii tana obboleessiisan itti fakkaadheetu manaasa. Namuu waan inni fakkaatuun itti dhufna. Akkana. Gibsi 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 gibsi. Hello. Yoo bishaane. Yaa bishaane tiyya naguma qabda. Fayyumaa yaabo. Gibsi moo ay gibsi bar Allah gibsi yaabo hin tolle bar beree hedduu tanaan sin jee. Amma ta biyyaa na gaafachuu dhiisiiti akkamii biitii naguma qabdi. Fayyumaa isin yaadnee jirra bar isin waa namaa isin yaaddanii numaa isin yaadaa oola yeroo hunda halkanii guyyaa ganamaa galgala yeroo bakka barii barii turraa yeroo hunda iyyiti isinuma isinuma agartiiwu. Haay awoo namaati namaafis ka silkii teessan hedduun cuccufatina mee ifumatti godhadhaa bakka mi'a naa isinii dawwala. Eh haa booda abbaa fi ummaa tiyyaan wal nu dubbisiistani. Eeqa. Wayii woo sun rakkoon qabduun siin jee bar. Takka rakkoon qabdu. Atummaan silkii teetti guuttadhu gaa. Wallaahi iddoo amma gaa yoon dhufeetuma isin laalee takka isin hundaa'u si ganda keenya guututti achi guuree akkasii yaadee isin bee malee takka yaadumaa boo'uu waan dandoonatti hin fakkaattu. Ayyee ayyee ayyee. Haa bishaane Allah. Ammoo bishaane naguma fayyuma nagaa har'amaa karaa kana yaa ooltan nagaa fayyuma ati maal eessatti akkana badde? Sumaa'uu nagarre kaa. Bar biyya alarraayi obboleessi kee tokko biyya alaan jiru. Ni jira gibsi jira. Gibsi jira? Nulaa sanumaan baanaa waan. Ka gibsi jiru san ka. Guddaan ka gibsi jiru san keessanii miga. Bar yeroo hunda dawwaleeti. Wayyaa rabbi. Yeroo hunda bishaaneetiin nyaan akkami gol quba qabdanii. Ganda keenyaan abbaa kiyyaan haadha tiyyaan obboleeyyan kiyya ka dhiiraa ka dhalaa hundaan wal quba qabdanii jeetuma yeroo hunda narra dawwalee na gaggaafata gaa silkiin isaanii cufaadha takka litoorkii bakka magaalaa teenya taasisa tanatti beektaa hin sesseentu waan taateen beeku silkii teessan dadhabee narra dawwalee yeroo hunda hin hiraarsaa olaan sin jee. Duuba ammaan dandeessu irra naa dawwalu. Dawwalaa naa dawwali jee. Haa yaa mee nakan. Daataa baneetiin dawwalaa fi iimoodhaan. Wayii ah. Dawwalaa fi. Mee deefi hayaa boo barri yaa banni yaannee bar sirri yaannee jirra. Haa fichaanuu ammaan dawwalaa fi. Ah yaamte yaamte. Haa yaamte. Kunoo yaamte. Yaa boon kan mee sirri yaannee jirra bar. Heeroo akkam nagaa fayya qabdaa? Numa jirtaa yaa wooti sila. Fayyuma qabdaa? Bar gandi keenya hundi si yaade yaa boo bar jiruu miti yaa boo. Ah yaa boo mee qarshuma naa erga haa qarshii. Aboo qarshii naa ergi sin jee. Saboo kun nama dhagoo maal ta'e? Boo waan namni sin jee ofirra duree qarshii naa ergi sin jee. Nama dhageessiso aa kun nama dhagooso dubbii wali dhaabeet maasa. Gurbaa naa erga haa silkii yaa obboleessa ijaa ah. Naa ergi sin jee bar qarshii aa qarshiin barbaada naa erga haa qarshii. Aa kana dha maal ta'e aa yaa obboleessa naa erga haa. Hayyee bakka mee naa erguu baattee beekadhu. Duuba ati amma qarshii naa ergii sin jee malee akka waa hunda na taasisin hin jennee bar. Nama dhageessu gurraan gurbaa maal taate? Aboo aa dhiisi aa naa ergi meeti amma waa hunda irraa qarshii naa ergi. Saa waanuma akkam na kenniteeti gurbaa. Wooma akkam? Waan akkam tamaali? Obboleessa waan akkanaa sana haasaa. Waan akkam haasa'u jira? Hin gartuu waan inni haasa'u. Haa maal haasa'u jira bara obboleessuma keeti. Bara beekaatiin jaasittiin taphadha. Beekaatiin jaasittiin taphadha. Anaatu waraabee bar silkii obboleessa keeti jee keessi kannee bar. Wayii. Maali? Maali duuba inni jiin kaa? Duuba ati natti taphatta. Maali maali beesi taphadha? Maali dhiifama kaa bakka bakka dhiifama dhiifama. Wayii dhiifama kanaati jira. Ana obboleessa hojjeetiin akkatti taasisee barmee Bakka tana jettee kana godhatta duuba. Dhugaa irra sii dawwala rakkoon qabu tun. Bakka usgaa. Ala ammaa sumaatii bakka nu gootee maa akkana goota? Bakka ani hin deema. Ay mataa keessa deemi bakka deemi irraa. Wallaahi maal isa obboleessa waati jira. Alla kunoo tokkos dhufe kunoo laa dhufee jira sooreessaan sooreessaan dhufee jira ficho dhokadheetiin as jala sagalee waraaba. Hin dhokadha dhokadheetiin sagalee waraaba waraabee sooreessaa obboleessaa tokko dheengadda makiinaa bituu ol kute isaa sirri dawwalee dawwalee haalaan si dhabeen jaan obboleessaa tokko jira makiinaa bituudhaan ol kute dheengadda ol kute afichooti. Waan hin godhu taa'u isaas. Hello yoo sooreessaa. Naga qabda aboo maaliif silkii cufatta isaa boo'aan hedduu takkaan cinqamee jira bar. Hedduu takkaan bakka cinqame makiinaa kaniin bitee taargaa itti baasuudhaan maallaqni tokko jedha hirate. Bar saniif jecha Finfinnee taa'u jira. Dafiitii maallaqa qarshii 65,000 dafi dafi fidi koo naa ergi dafi takka yoo dhufuu baattellee yoo makiinaa dhabdellee qamaatii miti bakka feete yoo jiraattellee. Akka akka kaleessa akkana hin goone gaa sooressaa keenya. Yaa hedduu takkaan aaree bar sirri dawwalee sirri dawwalee hin dadhabe. Dafi dafi gaa. Sooressa alla dafi dafi dafi. Dafi arran waliin gaa arrumaan bakka baasee makiinaa taargaa hundatti godhee fiigaa dhufa. Eshi ayyee taate yaa. Waan inni ta'u ta'u walumaan laallaa jechuudha. Kunoo dhufee gaannilleen dhufee jira lakkoon la. Gaddeemu jira. Dhufe la kuna la dhufe. Haay haay haay. Sooreysaa sooreysaa. Naguma fayyuma nagaa mirqana fayyuma. Ay sooreysaa. Awwa naguma qabda si barbaada si barbaada yeroo hunda obboleessi kee kadheen gadda Finfinnee makiinaa bituu ol kutisan ka. Awwa maallaqa hanga tokko na jalaa irrate jeeti. Maaltu irrate jaa? Maallaqa taargaan baasu takka. Yaa salaam. Maallaqa 65,000 naa ol ergi jee. Hedduu takka bakka itti naa geessi osumaan si barbaadu warra nasiibaa na dhuftee hooqa. Sammucaa maraataa odii. Hoggaa bira dhayte. Hogguu bira dhayte naa dawwali jee nin dawwalaafi. Nin dawwalaafi ni dubbista. Ayyee. Nin dawwalaafi. Itti hanni mee san bar baalage maallaqa akkanuma fixeeti bar waan fedhe haasa'a. Amma taargaasantu jalaa laal irrate makiinaa guutuu bitee jira. Ni dubbista amma. Ayyee mee itti hanni ooma jahu laalla. Yaamte yaamte. Yaamte. Oh. Haase. Yoo sooressa. Ayyee ayyee. Naga naga maal. Silkii cufatta isaa. Maal. Hedduu takkaan cinqamee jira bar. Maaliin cufadha boo silkiin cufanne maal taateeti? Hedduu takkaan bakka cinqame makiinaan kaniin bitee taargaa itti baasuudhaan maallaqni tokko jala irrate. Kaniin deengatti erga yoo maallaqni maali? Hayi kun maraata. Finfinnee taa'u jira. Ni hanqatee bar. Dafiitii maallaqa qarshii 65,000. Hayi. Boodaa bi sagalee maali maraataadha sa? Mucaan asitti tuqama san bar makiinaa maal bitaa miti? La. Maali hin dhageessu? Hello boo. Eo. Maali hin dhageessu? Boo kun maraataadha. Isaa bi boo? Isuma isuma. Akkamitti isa? Wanta laal. Wanta maali boo? Diraamaan dalaga jeetiin. An takkaa namni kana naggoone teessa baate? Diraamaan dalaga jeetiin. Diraama maali? Sagalee waraabee sitti ergee. Yaa. Ay. Boo namni kam nama godha qoy. Maraataa isa rabbi naaf aan fide boo. Hai. Alla gurbaan boksii akkam beeka sooreysaan. Mudhii adda na kutee keemi. Sanuu silkiillee narraa fuudhe. Silkiillee isa bira jirti. Wallaa dhaqeetiin suuta kadhadhee irraa fudhadha malee silkii sana dhiisee hin deemu kam. Hai. Silkii narraa fuudhee boksii akkasii dugda na gallakkisa. Ammaan dhaqee silkii irraa fudhadha. Hai. Awwa silkii rabbi na milkeesseen gurbaan san na shawwadullee. Sambaalageen na shawwadullee silkii rabbi na milkeessa. Sababa silkii nama. Sooreessaa kiyya dhiifama. Maali? Dhiifama dhugaa. Garuu an garuu. Dhiifama dhugaa akka malee hin ta'e bar. Akka malee dhiiseeti. Ati ilaal waan akkanaa lammata itti deebite. Ittiin deebu. Garuu an sila silkii kanaa siin kannu beekte. Silkii kanaa kan yaa. Silkii silaa rabbi anu milkeessa silaa siin kannu immoo akka ati na gooteen siin kannu silaa. Amma garuu an rabbumaaf jechaan sii kanna. Amma dalagaa kana lammata itti deebin. Ittiin deebu. Silaa na ta'uu baate namni biraa siin kannu beeka. Bakka ittiin deebu. Ittiin deebu. Ittiin deebu. Nan dhiitee. Arraboo ittiin deebin. Ayyee. Akka feeten na dhiittullee homaatii. Lammata hin deebin. Bakka deemu. Galata illee hin qabu borlaa kun. Alhamdulillah rabbil alamin. Kanuma silkiiti jaa silkiiti jar kaddemo. Takka rakkoon hin jirtu. An ammallee hin dhiisu qa. An ammallee ay akka fedhatti na dhiitaa oolan illee wayin dhiisa. Ammallee suma taayitiin nama karaa kanarra deemu ka fedhe ka ijoolleen isaanii takka obboleeyyan isaanii takka haati mana isaa takka abbaan fedhe haa ta'u ka fedhu suudii haa jiraatuufi ka fedhe bakka fagoo haa jiraatuuf nama akka isan malee kaan nama biyya alaatiif kana kana hin qabne anuun dubbisu. Hai laakunoo dhufee jira tokko laa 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 inni kun obboleessa Ameerikaadha jira. Obboleessi isaa Ameerika jira. Inni maqaan isaa Shamsuddiin. Maqaan isaa Shamsuddiin waan taateef dawwaleetumaan akka inni obboleessa kana dubbisutti haasaa wajjin. Hello. Yoo Shamsuddiin keenya naguma naaf qabda. Awwa nagaa nagaa haa maali takka takka illee namaan ta'u akkami biitii Itoophiyaa naguma qabdi. Fayyaa fayyaa dhugaa. Awwa nuti nagaa haa alla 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 yaa bar jireenyi nutti tolee bar jireenya akkam kana keessa jiraanna feenu asii ilaal foon gamanaan lukkuu taqaqqalamtan akkanuma nyaachuu jirra ban nuti. Hayyaa hayyaa aboo aboo ati naguma qabda. Ummaa fi abbaadha kun guutuun naguma qaban yoo. Alhamdulillah ga inshallah namni jiru silaa waluma harkaa waluma harkuu teenya. Takka rakkoon qabdu siin jee dhugaa niin dhufa anuu niin dhufa Itoophiyaa. Dhufe takkaa'uu fuudhee achi si baasa maal rakkoo qaba. Ayyee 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 ayyee. Haa. Hai hai. Hai Shamsuddin. Ayyee. Nagaa jirtu Nagaa akkami nagaa fayyaa? Fayyuma. Nagaa. Mirqana. Fayyaa. Fayyuma. Jirta? Jirtu. Eessaa dhuftee teessarra? Aboo har'aan tana asuma osumaan si barbaadu na dhufteewu. Ana barbaade? Ee si barbaada. Ajaa'iba. Mana barbaadde? Allah. Maaliif yaa obboleessi obboleessi kee? Hayyee. Ka biyya ka Ameerikaa jiru san. Ameerikaa jiru. Ee. Hayyee. Yeroo hunda dawwaleetuma Shamsuddiiniin naa kanne Shamsuddiin dubbisuun fedhe ni yaade adda turree jirra baatii 6 7 geetiin jira osoo isin dubbisin jee hedduu takka bakka dawwalaan galgalaa fi ganama habba hedduu na cinqa silkii isaa ifaan qabdu naan jee akkamime. Hayyee sirra dawwale. Ee narra dawwale. Amma sirra dawwale. Ee ammaa miti gaa ganamaan kana irra dawwalee gizee isaa agarte naa deebisi takka naa dawwalii naan jee. Hayyee mee deebisiif yaa hin dubbisa. Dubbista? Ee wallaahi hin dubbisa. Yaa waan hin dubbisan hin Naa dubbisa. dawwalii jeen hin dawwalaafi. Way Imo ajaa'iba. baneetumaan imoon dawwalaaf. Sirra dawwale. Ee narra dawwale. Narra dawwale. Imo imo baneetiin imoon dawwalaaf gaa maallaqa maallaqa nama jalaa fixxe achiini. Aboo hin fixxuutti dawwali mee. Ee. Jaan kaase. Hello. Yoo Shamsuddiin keenya naguma naaf qabda. Oo akkami nagaa fayyaa jirta? Awwa nagaa nagaa haamaa takka takka naman dawwa akkami biitii Itoophiyaa naguma qabdi. Nagaa qabdi yaa fayyaadha jirti kuno. Fayyaa fayyaa dhugaa. Alhamdulillah. Nagaa haa. Akkamitti laa nagaa? Jireenyi nutti tolee bar jireenya akkam kana keessa jiraan naffeenoo asii ilaal foon fogamanaan lukkuu. Foon nyaatanii foon nyaatanii foon nyaatanii. Ayyaa ayyaa. Aboo aboo ati naguma qabda. Nagaan qaba yaa fayyaa nagaa. Ummaa. Alhamdulillah. Abbaadha kun guutuun naguma qabda. Nagaa qaba wallahi nagaa ono nima jirra yaa boy foon nyaatanii isin achi teessanii. Inshallah namni jiru silaa waluma harkaa. Awoo nagaa wallahi fayyaadha kun nima jirra gaa. Hello. Aboo akkami nagaa fayyaa jirta? Way maan afaan haasoftu akkanatti way boo nagaa jirta? Na dhaggeeffadhu haa dura sagalee tiyya dhaggeeffadhu haa dura. Hin dhageessu? Hin maraatte hoo? Xiyyaanni maraate maate? Akkasuma warra warra biyya alaatu. Boo boo nu tuffatte nu tuffatte akka daftee haasoftaa gurbaa. Warri biyya alaa akkanumatti haasa'aa. Akkamatti haasa'ani? Akkanumatti haasa'an. Aboo hello. Warri biyya alaatu kun. Hin maraate xiyyaan. Haasawa. Maa maraatte wakkatti akkami nagaa? Hin maraate hoo maraate xiyyaan cufatee re. Cufatee. Hin maraate hoo? Lakki. Maal taate abboleessoo? Laal. Amma yoon akkanuma dhiisaatillee nan dhiiftu. Bar diraamaafin sagalee tiyya waraabee. Diraamaa maal? Diraamaafin sagalee tiyya waraabee bar obboleessa keetii siin jee bar. A'uuzu rabbiin sin dhiisu. Boo? Akka bar rabbiin nan dhiifneefin akka rabbiin kan nan xuyneefin kanatti hin arreefin bar sitti hime diraamaadha jeeti. Aboo diraamaaf tanan akkanatti yaa obboleessoo. Tanaafin bara An akkanatti. sagaleen dhageessi siin jee duuba naaf isaa wal taasisa siin jeeti malee. Bakka dhiifama dhiifama gaa. Awwa dhiifamaa jira miti dhiifamni haa badu. Dhiifama dhiifama. Akkami akkana na gootaati garuu? Ahumaa rakkoon qabu deema. Rakkoon qabu? Akkasuma. Akkami rakkoon qabne? Takka takka beektaa dhugumaan dawwala. Inni dhugumaan dawwalaa takka takka. Deem duraanuu kijiba kijiba. Kijiba. Kana bakka deem. Kijibdee duraanuu. Awoon kijibni. Awoon marraa osaame. Deem deem. Kabaja wallahi billahi fayyaan qabdan isin. Awoo deem fayyaan Awoo fayyaa qabdan wallahi billahi fayyaan qabdan. Ee wallahi billahi fayyaan qabdan. Fayyaan qabdan. Maa kana gootaati? Deem deem. Ni maraatan yoo ni maraate yoo kiyyaan maraatee jira kun fufuyi. Maraate hoo. Ni maraate inni. Chaanala keenya Boonsaa TV subscribe, like, share godhaa.